waaqayyo tokkicha tamantaati. Isa lafaaf samii uumetti namantaa? Maal sila kamire? Isa namantaadhetti namantaa? Maal taate? Sanduunetti namantaa? Jeesuu malee sanduunetti namantaa? Waaqayyoon ajjeesai. Kokkeedha lafa buusa malee. Akka boonuu nu fayyisa inni itti amanaa irra maal taate? Yesuus Kiristoos ajjeesuu hin danda'u? Ay, ajjeesuu hin danda'u odoo hin taane hin ajjeesannee miti kan nu itti amannu hin fayyisanneeti malee. Fayyisuu jechuun yoo fayyisuu malee ajjeesuu hin danda'u ni? In ajjeesan jedhamu ka. Maal jedhama ree? Ammati wanta si ajjeesu tokkotti akkam gooteetti amanta? Isa iyyuu malee kan itti amananu. Ay, akkas miti. In danda'a ittee madhiifta malee na ajjeesa itteetti amantaa ree. Wallahi istaayiliin keessan immoo nama dhibaante warra kiristaanaa kun. Maali beektaa? Sitti moo? Macaafa keessan fataattanii macaafa qabnaa jettaniituma akkasii mootanii akka itti afaan hin himtu. Iddoo macaafa keessan keessaa xiqqoo dhattee sammuu keessanii walii galtee taatee jettanii fudhattu. Macaafni hundinuu waliitti galla. Dhugaa rabbii akkasi. Annaa ajaa'iba taa'ee waa'ee keessan gaafa ilaalu. Maaliif jennaani fakkeenyaaf waaqayyo macaafa keessatti seera keessa deebii boqonnaa 32 lakkoofsa 29 irratti ana malee waaqayyo kan biraa hin jiru jedha. Nan ajjeesaa jedha. Nan jiraachisaa jedha. Nan madeessaa jedha. Nan fayyisaa jedha. Si galee? Atamma kana yoo balaan bu'ee jedhe fudhattu ammati kana. Maafan hin fudhadhu koo dandeettii isaatti nan amanaa hin danda'a jedhee jedheera. Waan si ajaa'ibu hojii bentee keessaa fa'aa hojii uummata kiristaanaa kana keessaa wanti nama kolfisiisu guyyaa tokko Yesuus isin ajjeesaa Yesuus hin sodaadhaa ittiin lallabdu benteen Yesuus fayyisaadha Yesuus fayyisaadha akkamitti bakka Yesuus Kiristoos isin ajjeesaa gaafa ga'anii hin fudhatan fiiganii baqatu. Maaliif nu ajjeesa ree maal goon? Maaliif nu ajjeesa maal nu ajjeesa? Yesuus Kiristoos ajjeesuu hin danda'amoo hin danda'u amma gabaabumatti? Dandeettii maa hin danda'a? Kanaafuu isatu nama ajjeesa miti? Ajjeesuus fayyisuus hin danda'a garuu in ajjeesa innee naman nu beektaa. Maal jettanii amantu ree? Ay, hin fayyisa innee ati koo fayyinaaf malee kanatti waaqa barbaaddu duuf waaqayyoon barbaaddaa? Wallahi ajaa'iba subhaanallah nama dhiba wallahi jechuun an sammuun keessan akkamitti yaada garuu? Akkuma namaatti kama. Dhugaa jechuun akkamitti yaaddu annaa galuu didee bara. Ammati dandeettii isaatti akkoo nama nama ajjeesuu balleessuu akka barbaade gochuu hin danda'a. Garuu na ajjeesa jedheetti amanuun si galee? Kan nama ajjeesaa jiru amma eenyuun kan nama ajjeesaa jiru? Amma kan nama ajjeesaa jiru nama ka? Kan nama ajjeesaa jiru nama? Namatu lubbuu nama keessaa fuudhaa? Maal taate boxiitiidha mataa dhee facaasaa hin jiru? Inni hospitaalatti du'oo? In dhukkubfatee faaduu akka dhukkubata ajjeesa kaa isa kaan immoo guyyaan isaa yeroo ga'u umuriin isaa gaafa ga'u du'a ka. Lubbuu isaatiif qaama isaa eenyutu gargar baasa? Gaafa kam? Gaafa kamiinuu gaafa xiyyiitiidhaan mataarraa facaasanus ati yoon facaafata fakkaata andeenyoo uffata wayii uffatte. Gaafa xiyyiitiidhaan mataarraa facaasanus gaafa dhukkubsatee hospitaala ciisus namni eentuu ruuhii isaatiif foon isaa adda baasa. Ayyee garuu maal seete amma munziru dubbiin nuyi dubbannu kun dubbii guddaa akka ta'e beektaati.
Wallahi dubbii cimaa dubbataadha kolfaa haasaadha malee haasaa kenna nama kolfisiisaa. Situ jechuun akkaataa sitti amantan warra keessaa kan nama kolfisiisaaf hin kolfa malee waan kolfa miti bar. Waan kolfa miti dhugaadha beektaati. Ogummaa foonii kanaan jechuun barnoota biyya lafaatii kanaatiin ogummaa waaqayyoo kana bira ga'uun ni ulfaata beektaa baay'ee guddaadha. Ni ulfaata tilmaamuu hin dandeessu hiikatti laachuu hin dandeessu. Sammuu keenyaan ol beekta. Maaltu tilmaama keessatti waaqayyoo dubbateera hooti. Dubbateera odoo hin taane amma fakkeenyaaf Baaybiliis yoo ta'e macaafa qulqulluus yoo ta'e quraanas yoo ta'e namoonni waan gaarii sana achi keessatti haa dubbatan iyyuu malee ogummaa waaqayyoo kana qoree bira ga'uu takka namni dakkollee hin danda'u beektami. Ishi. In ulfaata beektaa sammuu namaatiin oli. Ishi. Kanaafuu akkam godha waaqayyo akkas. Isa kami amma inni sammuu namaatii ol ta'e isa kami? Waa'ee hojii waaqayyoo kana kaa waa'ee san argamne kana. Maaltu sammuu namaatii ol ta'e kunoo waaqayyoo nan ajjeesaa nan madeessaa nan fayyisaa jedhe sammuu namaatii ol maaltu godhe amma kana? Maaltu godhe jechuun kee gaariidha. Amma nuuni ikkoo namuma ammati obboleessuma kee yookiin haadhuma kee waan garaansaa yaadu beektaa? Maanoo waaqayyo maal yaadaa jennee haasaan jirru. Waaqayyo maal yaadaa osoo hin taane waaqayyo nan ajjeesaa jedhe nan madeessaa jedhe nan fayyisaa jedhe. Ati ammoo waaqayyoon fayyisa malee madeessu yaa waaqayyo bakka kanatti sirriin jirtu lakkii ati fayyisaadha malee ajjeesaa miti jedhaanii jirti.